Maaluma gootan jedha baraan. Akkuma taatanii jedha bara ani bargaraara nyaattan akkuma taatan. Filadhe. Namni ani filadhe immoo Hamzaa Haajii. Si. Siin jaalladha. Anillee filadhee namni ani filadhe Hamzaa Haajii filadheera. Maal murteessite ashitti beekaa murteesse filadheera. Waa hundaan natti toleera. Kalaas. Namni waa baay'eetu dhufaaf piik keessaa godhe isa. Kalaas isa natti tole maal godha ishee maal godha natti tole. ደስ አለኛ። ምን ይደረግ ፍቅር ነዋ፣ ፍቅር ነው። Kana ilaa uummata keessaa akkam dhugaa isin hin jaalala. Isin hundoon ka social media qofa irratti beeytanii namni isin beeytan. Social media qofa irratti namni amma isin namni wawwacuu wawwacuu social media irratti lafa irratti agas caalu. Ani nama biyya Dubaay keessa waggaa 6 ol jiraatu. Nama hedduu lafa kanarra beeku. Nama lafa hundarra kana beeku Hamzaa Hajji akkana pick godhe fudhadhe kalaas isa filadhe. ምርጫ የሆነ ምን ታረጉታላችሁ? maal fiddan መረጥኩታ ወደድኩታ jechuu mataa narraa dhagahuudhaaf duutanii barani wanni dubartummaa haafuu dubartii waa baay'ee haasofte gaarii miti jedhee dhiisa malee bar isiniin galu isin hin deema hin deema hin deema hin deema Kaayiroo. Namni gariin maal jedha? Isa inni Dubaay dhufuu qabaa situ Kaayiroo situ naa beekaa anatu beeka jiru yoo barbaade isa Dubaay waan yoo barbaade ufii Kaayiroo deema. Hin deema hin deema hin deema Kaayiroo. Bira abazzaatanii minnoo lubba xaaraq jettan maasii beeyna jettan. Yaa irra deebi'aa sagalee waraabaa fi ammallee itti heeruma itti heeruma itti heeruma yeroo sadii jedhe. Kana immoo jecha kiyyaaf amanamtuu osoo inni na fuudhini dirqamaan itti heeruma. Dirqamaan indoom nama bichisiis osoo inni na fuudhuu didee yaada ofiitu jijjiire dirqamaan itti heeruma. Dirqamaan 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 jechuudha. Itti heeruma. Hin deema hin deema hin deema Kaayiroo hin deema. Yookaan isa Dubaayitti waame yookaan hin deema Kaayiroo. Kanaaf ammoo ji'a takkaaf lama naa kennu. Jechuun gaafa itti heerumu kabajaa waan itti heerumuuf maatii ergachuu jira. Jaarsa biyyaa ergachuu jira. So kabajaa kiyya of tuusisuu hin barbaadu. Ni ergata. Ni ergata. Biyyatti jaarsa ni ergata. Anatu dur cillaa'eedhaa miire. Ofii asiin nageettanii miree daftanii. Waraabaa fi warra sani. Sagalee sana. Jaarsa biyyaa ni ergata. Torban kana keessa inshaallah biiznillaahi kariim. Guyyaan qabanii fi warra kennanillee dubbii lafarra harkisina anatu jedha. Ani maatii kee kana dhalche jechuudha. Aayile faabbileetii jira. Aayile faabbileetii jira. Dubbii lafarra harkisina dafaa dafaa dubbiin kun as chokkaayidha. Jedhaan bakka as chokkaayidha. Nikaa inni dhaama guyyaa lammataa dhumatti dubbii. Nikaa yaanuu qaraa. Ashitti yookaan Kaayiroo deemu Hamzaan Dubaay dhufuu isaatti sun. Bar wannummaan isin kaakaa'utaniif bar waan guddaa miti bar. Wanti TikTokii isaa irratti gubuu kana garas gara na qabu hin jiru. Amma gab jedhaa kun diriirfadhaati ciisaa wanni biraa wanni isin hafe jira. Wanni biraa wanni isin hafe jira. Waan biraa wanni irraa dhagahuu barbaaddan qabdani. Waan jettanillee yoo qabaattan jedha. Waan gochuu qabaattanillee yoo barbaaddan godhaa armaachi. Khalaas dhumatteertu dubbiin. Amma isinii ta'ee dhuydanii durii okay addaan nu baasuu fi kana hunda ka gootan. Wala TikTokii isaa gubdanii mina gabbayan TikTokii irraa dhimma hin qabu waan keessaan taasisa. So amma kun booya. Sirba kophaa koo na dhiiftee jedhu san banadhaa booya. Moo waan jedhe ani. Inni waan jedhe ani akka nama biraatii miti. Ani wayita jedhu na amana. Waan durumayyuu jalqabumayyuu waan jedhu himuu hin barbaadu. Wanni ta'e ta'ee argamuu fi garuu amma jedheera. Innuu yaada isaa jijjiiru jedhe. Na amana. Innuu yaada isaa jijjiiru ani yaada kiyya hin jijjiiru as biratti. Never ever hin jijjiiru. Fooliin kan nu horatu kan nu jiraachisu kan umrii nu dheeressu rabbi alamaati. Ani garuu gama kiyya. Liqimsaa dubbii kana liqimsa. Namni arraba qabaattan arrabsaa, namni waan jettan qabaattan jedhaa. Because deemaara nama nama karaara nama imala irra jiru. Deemaara. Waan garaa qabaatan hunda jedha. Namallee miyuutiin godhu biloo qilleensi hin godhu. Waan garaa qabaatan fixadhaa. Viidiyoo kanallee na waraaba please. Fedhii malee yoo itti kaanii kan viidiyoo waraabdanii miti amma sirriitti waraaba. Amma bakka kana sirriitti waraabadhaa faayadha. Ndoom yoo akki jecha kiyya kijibaa kijibduu na baasuuf illee waan isinii toluuf jechu jecha sana waraabadha. Akka ofitti saalfadhu waan jedhu kanaaf yookaan boruu iftaa yaada kee jijjiiree akka ofitti saalfadhu viidiyoo sana kaayadha. Dhageeffadhaa ta'aati. Dhageeffadhaa. Namni waan irraa qabu hin jiru. Isin wanni isin deemtaniif dubbii tanaaf. Tanuma haa afaan kiyyaa bahuufiini. Okay. Haati. Namni waan takka narraa qabu hin jiru. Illaa abbaa kiyyaa fi haadha kiyyaa malee. Namni jiruun tiyya isa galchite tokkichi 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 lafa tanarra hin jiru. Anaaf ana malee. No one pay my bill. Namni biilii kiyya tokkicha kafalu hin jiru. Kuni dhugaa lafa jiru. Abbaa fedhetti heerume. Abbaa fedhe dhiise. Look, abbaa fedhetti heerume. Even Hamzaa mitiiti. Arabatti heerume. Faranjitti heerume. Namni isa galche tokkichi hin jiru maal itti heerume. Waan beekuu qabdan hunda beek. Uummanni naa gammadan alfa mabruuk. Kalaas alfa mabruuk. Uummanni gaddisanillee booya keessan amma lafti bari'uu geette boru boru kabajadha. Guyyaa guyyaa gaddaa kabajadha. Because ga'e bakka du'e wanti du'uu qabu du'e dhumateera. Warri naaf gammadan congratulation jedha. Warri ammoo gubataa jirtan go ahead. Gulu congratulation. Gulu alfa mabruuk. Namni naa gammadan namni waa'ee jiru namaatiif gammaddan alfa mabruuk jedha. Namni ammoo still aarii qabaattan. Fufa. Maal isinii godha? Lafti barii maal didda guyyaa beellama halkan tokko maa fakkaata ree gaaf lama. Ani nafuu bora hin dandeenye rafuu. Ani nafuu bora hin dandeenye rafuu. Gulu congratulation. Murteesseera. Isin yaalla. Murtii kee kadhumaatiin. Maal gootan ree? Maaluma gootan jedha baraan. Akkuma taatanii jedha bara ani bargaraara nyaattan akkuma taatan. Filadhe. Namni an filadhe immoo Hamzaa Haajii. Filadhee namni an filadhe Hamzaa Haajii filadheera. Maal murteessite ashitti beekaa murteesse filadheera. Waa hundaan natti toleera. Kalaas. Namni waa baay'eetu dhufaaf. Fiit keessaa godheessa. Kalaas isa natti tole maal godha ishee maal godha natti tole. ደስ አለኛ። ምን ይደረግ ፍቅር ነዋ። ፍቅር ነው። No problem na ergi natti namarraan yookaan waraqataan malee. Wallahi sitti himu kabajaadhaan sitti himu. Miira galee kunuu hime. Osoo obboleettiin tiyya dhagahin isin isin dhageettan akka ani heerumuu murteesse. I'm sorry my sister. Har'uma murteesse so inshallah si sitti hima akka nama hin dhageenye ta'i boru. Alsammaashin malaayyeshin. Boru nama hunda waliin sitti hima. Miira keessa galee. Akkasiin gift ምን ያምጣል? No, gift አያስፈልገኝም. Just say congratulations. Gaafaan sitti hime ammaa miti. Boru sitti hima jenna. Habibti abbaa manaa qabna suuta gatteessistee abbaa. Yaa sitti hima. Abbaa manaa keetii jikuutti boru sitti hima. Miira keessa nu galchee uummanni osoo maatiin hin mari'atin kun gudii nu godha. Lafti barii maadida guyyaa beellama. Halkan tokko maa fakkaata Akka ree waati. gaaf lama. Nagaa ani haga achi jirtu itti hundayyuu nagaa ta'a. Nagamaa caala waa hunda caalaa. Si siin jaalladha. Anillee በቃ live irraa bahan ni bilbila. Ani aareera wallaahi aareera dhugamaan aaree amma. Kootu mee dafii haajaa wayii qaba. Wal fuudhaa bakka inshaallah wal fuudhaa qabu murteessee yoo katteeru. Alfa mabruuk. Alfa mabruuk. Wallaahi alfa mabruuk yaa uummata. Har'a murteessee akka itti heerumu choo. Amma deemee na fuudhi jedha. Guyyaa cidhaa cha. Maatii keessa nama galchitan nyaatu. Dubartii ani ilaal ani nama xiqqooytuudha. Onnadhaan. Hamzaa dafii na fuudhi. Hamzaa dafii na fuudhi na dhagaa harkaa dafii na fuudhi. Har'a boroo osoo naan hin jedhin na fuudhi. Tikeetii muradhaan agas. Yookaan ati tikeetii muradha. Tikeetii onlaayinii ilaalaa iyyuu qo'amee piraayisiin isaa meeqaan akka jiru. Wallaahi ilaala. Manni miraa deebitee maaliif anallee na jarjarsitan si maa dafii dafii jettan. Gama googiliin. Imaaraat Dubaay to Dubaay to Cairo. Rakasa tikeetii. Sa'aatii meeqa deemsisa? Wallaahi dhugamaan laalaa alaas murteesseera. Maa nama jarjarsitan? Bakka lubbuun tiyya baatee jiraatte illee isaa rakkatte jechuudha.